isa yoo agarsiifte hojii nama ajjeesuu, nama waraanuu, nama saamuu, nama gudeeduu kana hojjetan walitti qabaan isaanii naa ol kumsaa jedhama. Garee kana kan walitti qabu, garee 220 kana kan walitti qabu naa ol kumsaa jedhama. Hojii garee kana keessatti walitti qabaadha. Akka mootummaatti immoo itti gaafatamaa raayyaa miidiyaa godina Shawaa Lixaati. Sooshaal miidiyaa irratti maqaa naannoo Amboo jedhamuun beekamaa jechuudha. Itti aanaan isaa Mangee Tafarii jedhama. Itti aanaadha. Itti aanaa walitti qabaa garee Amboo 220 kana. Officially itti gaafatamaa paartii badhaadhinaa ganda yaa'ii gadaa magaalaa Amboo keessatti ganda yaa'ii gadaa jedhamu irratti itti gaafatamaa paartiiti. Sanitti aansee Kaasee Qananiisaa jedhama. Kaaseen Qananiisaa abbaa humnaa yookiin enforcer kan jennuuni warra nama waraanu kana kan hogganu kan ofiillee nama tumu yoo agarte inni nama tumaa warri kun shugutii qabatanii albee qabataniit nama doorsisuu kunin waraanan. Warra tarkaanfii fudhatu kana kan fudhatu yookiin immoo enforcer kan jennuun kun Kaasee Qananiisaa jedhama. Abbaa humnaati. Humna kana kan dhiyeessu kan nama waraanu. Namni kun nama beekamaadha. Amma duras rakkoolee hedduu kan gaggeessaa ture naannoo sanitti jechuudha. Koree nama 5 qaba siin jeera. Naawol Kumsaayin hoogganaa, Mangee Tafarii itti aanaadha. Kaaseen Qananiisaa kan jedhamu kun abbaa humnaati. Diinaawol Qabataa kan jedhamuu fi Firaa'ol Fiqaaduu kan jedhan immoo koree nama 5 kanaan qindeessanii isaan jalatti namoota hedduutu garee gareedhaan jira. Marsaala fakkeenyaaf sooshaal miidiyaa irratti warra aktiif ta'ee fi hojii nama doorsisuu, hojii nama sodaachisuu warra hojjetan tiklistiin isaa dhufee jira. Sanis agarsiisuu dandeessa. Egaa koreen kun Amboo keessatti amma kan hojjetaa jiru bifa kanaan hojjeta. Seenaa isaa naa himi yoo jette immoo itti deemuu nan danda'a. Yaa beekara seenaatti adeemnu Jawaar waa'ee seenaa kana wal qabatee wantoonni baay'een namoonni baay'een dhimma kanarraatti haasa'uu barbaadan yookiin immoo odeeffannoo qabatamaa argachuu barbaadu. Yoo meegalee Amboon biyya gootootaati biyya wayyaanee dura dhaabbatee fincila bara 1991 durayyuu gaafa naannoo Amaaraatti as canii dhufan bara jijjiirama bara mootummaan dargii kufuyyuu warra kophaatti wayyaanee dhaabee turedha Finfinneen dhufne yookiin immoo naannoo Oromiyaa gaafa seenanii kabajaa fi safuu Oromoo eeggatanii akka seenan gochuudhaan waan gochaa guddaa turanii qeerroo keessattis egaa fincila diddaa gabrummaattis fincila xumura gabrummaattis hoogganuutti geggeessuutti keessatti waan guddaa warra raawwatedha. Amboo gaafa jedhanii gaafa Amboon kee namni qabsoon Oromiyaa keessatti yeroo kamiyyuu akka dhaabbannedha kan beekamu duubattis akka hin deebine beekamaadha. Erga yoomii wanti kun dhalate Amboo keessatti maalidha seenaan wanta kana duuba jiru? Waan kana erguma waan kana odeeffannoo argadhee kaasee ijoollee hedduu kan sochii kana keessatti hirmaatanii keessaa bahan poolisoota warra nageenya irra jiru sadarkaa federaalaa hanga Ambootti hedduun odeeffadhee odeeffannoo amma duraatiin walitti qabee waan inni dhaga'een si hima. Sochiin kun bara 2018 akkuma jijjiiramni eegaleen kan gadi dhaabbate maqaa adda addaatiin Amboo irratti eegalanii gurmuu waddeessaa garee 220 garee For nearly 50 years, Harbor Freight has been a reliable source for the widest variety. xiyyeeffate ture. Keessattuu warra ABO deeggaran warra KFO deeggaran garee Jawaar warra jedhaman maal kana adamsuu yoo danda'an ofitti hawwachuu yookaan adamsuuf dhabamsiisuu irratti fuulleffatanii hojjechaa akka turan amma odeeffannoon argachaa jiru. Kana ragaa kasii bahu ijoolleen amma reef maqaa siidhee kun gareen warra fakkaatee bakka bu'aa ABO faa ta'e bakka bu'aa KFO faa ta'e keessatti agartaa jechuudha. Dhaabbilee kana luuxanii akka seenan godhanii dhaabbilee kan laaffisuu irratti itti deemaa turanii akkasumas gaafa lammaaf Abiy gargar bahanii wal lolan warra qondaalota mootummaa garee Lammaa jedhaman doorsisuu cinaa ajjeesuu nama baay'ee bakka adda addaatti ajjeesan akka fakkeenyaatti kan inni himuu danda'u fakkeenyaaf namuu kan beeku atiin gurbaan sun komishinar Dachaasaa Bitimaa Amboo hoggaa seenu garee kana kan rukutee miidhaa guddaa irraan ga'ee wal'aanamee hagammaatu guutuutti hin fayyine. Akkasumas Burraayyuu irratti komishinar irraan fadde maqaasaa isa warri ajjeese garee kanaan wal keessa akka jiran odeeffannoo amma argaa jirru. Kana waanis jeef fakkeenya akka komishinarichaadha kana gurbaan ajjeefame gurbaan isa rukute suni abbiloo jedhama natti fakkaata. Gurbaan sun waggaa 15 murtaa'ee qabamee ture.
Garuu amma bahee Finfinnee jira garee kana keessatti kallattiidhaan hirmaataa jira jechuudha. So 2018 irraa hanga 2020tti qabsoo Oromoo keessatti jeequmsi akka uumamu, qoqqoodamni akka uumamu, namoonni akka walitti bu'an, yeroo fakkeenyaaf hiriirri godhamu, hiriirri sun gara jeequmsaatti akka jijjiiramu, namoonni akka walitti bu'an hojjechaa turanii. 2020 booda erga Hacaaluu wareegameen ullee hidhamne booda sochiisan humna guutuudhaan dura dhokatanii hojjetaa turanii humna guutuudhaan sochii qeerroo rukutuu irratti bobbaafamanii Amboo qofa irratti osoo hin ta'in babal'ifamanii Shaashamanneetti, Naqamteetti, Harargeetti bakkoota adda addaatti miseensonni achitti leenjifaman kun deemanii namoota leenjisaa ijaaraa turan jechuudha. Erga nu hidhamnee qabsoo qeerroo rukutamee booda irra caalaa waraana bilisummaa Oromoo irratti fuulleffatan. Kanas bifa lamaan hojjetanii tokko qoqqoodumsa uumuudhaan sochiin waboo Wallaggaas cehuun qabu jedhanii keessattuu dhalattoota Wallaggaa Amboof gara Burraayyuu fana kana jiran Finfinnee jiran kana irratti fuulleffachuudhaan adda qoqqooduu rukutuu irratti fuulleffatanii kan hojjetaa turanii. Itti aansee garee kana keessaa namoonni filaman waraana bilisummaa Oromootti akka seenan yookiin immoo waraana bilisummaa Oromoo fakkaatanii kan bara tokko shanee shimee jettaniin san kan keessatti akka ijaaraman godhamee jechuudha. Gareen kun shoora guddaa taphate jeequmsa Oromiyaa keessatti keessattuu Shawaa Lixaatii fi Shawaa Kaabaa, Shawaa Kibba Lixaa keessa sochii woboo dura dhaabbachuu fi maqaa balleessuu irratti shoora guddaa taphatan jechuudha. Erga waggoota lamaan dabran kan ammoo hojii isaanii irra caalatti gara magaalota Oromiyaa keessatti magaalota biraatti illee deeman. Wanti kun wanni nama keenya hubachuu qabu sochiin kun Amboorraa eegalu malee caasaan isaa yeroo warri Amboorra keessattuu gameeyyii turan amma sadarkaa Oromiyaatti qondaalota keessattuu magaalaa Shaggar jedhamu ka Tashoomaa Addunyaa hogganu kana keessatti caasaa gandaatirraa kaasee aanaalee kutaalee magaalaa hedduu keessa jiranii. Magaalota keessatti hojii saamichaa, hojii ajjeechaa, hojii ukkaamsaa bal'aa keessatti hirmaatanii kan jiran isaanis odeeffannoo waliigalaa caasaa tokko tokkoon argachaa jirra. Caasaa gandaan jiruu fi aanaan jiru argachaa jirra. Hedduu naannoo Finfinnee fi Shaggar kana keessa sochii guddaadhaan qabanii. Magaalota jajjaboo handhuura qabsooti, handhuura sabboonummaa Oromooti jedhamee yaadamu irratti xiyyeeffannoo guddaadhaan hojjetan. Adda durummaadhaan Naqamtee, Shaashamannee akkasumas Adaamaa, Harargee keessaa Awwadaay, Baddeessaa, Gujii keessaa akkasumas Booran keessatti bakkoota adda addaatti bakka sochiin ni jira jedhamee jirutti sochii guddaa godhan. Karaa caasaan kun Oromiyaa keessatti babal'ate tokko si eereetiin fixa. Hedduun ajaa'ibe ijoolleen bara san beeynuu fi hedduun isaanii yeroo gabaabaatti gariin poolisii ta'anii gariin paartii seenanii gariin damee nageenyaatti makamuudhaan godinaalee Oromiyaa hedduu keessa yeroo ammaatitti itti gaafatamaa paartii fi itti gaafatamaa damee nageenyaa ta'anii kan muudaman. Qalbii hadhaame godinoota jiran keessatti itti gaafatamaa paartii fi itti gaafatamaa nageenyaa ta'anii kan hirmaatan hedduun isaanii warra garee kana keessatti hirmaachaa turan akka ta'edha kan argaa jirru. Waliigalatti sochiin kun 2018 irraa kaasee babal'ataa deeme. Kan hedduu nama yaaddeessu kan amma Amboottis, Shaashamannettis, naannoo Shaggar kanattis, Naqamtettis kan argaa jirru waggoota isa dura irra caalatti sochii siyaasaa irratti fi sochii humna siyaasaa biraa rukutuu irratti fuulleffataa turan. Jechuunis sochii qeerroo dadhabsiisuu irratti, sochii abaa'oo dadhabsiisuu irratti, sochii kaafa'oo dadhabsiisuu irratti hojjetaa turan. Hojii siyaasaa hojjetaa turan jechuu hin dandeenya san dura. Amma garuu irra caalatti namoota dhuunfaa irratti fuulleffachuudhaan tokko faayidaa dhuunfaa ofii qabeenya horachuudhaaf qondaalotaafis dantaa qondaalota isaanii kabachiisuudhaafis hojii hedduudha hojjetan. Hojii biraa hojjetan keessaa uummata nagaa qofa osoo hin ta'in qondaalonni fi hayyoonni poolisii illee hedduu kan miidhame, kan falatame, kan reebame, kan saamame. Maaliif walgahii mana maree magaalaa irratti namni gaafii kantiibaan hin jaalanne kaase halkan jarri kun dhaqanii tumanii. Miseensi poolisii ajaja koomishinarichaa yookiin immoo koomaandarichaa fudhachuu dide disipiliinii seeraatiin adabamuun irraa hafee jarri kun halkan dhaqee waraana halkan dhaqanii tuman. Nama wanni Amboo keessatti raawwatamaa jiru hedduunsaa miidiyaa irratti dubbachuudhaaf waan hedduu namatti ulfaatu. Dubartoota hedduutu naqunname waan isaanirra gahe ragaa wajjin ragaa suur-sagalee wajjin ergan jechuudha. Kanaaf caasaan kun 2018 irraa kaasee hanga ammaatti uummata keenya hedduu kan dararaa ture. Amma immoo
hojii siyaasaatiin alatti hojii gonkumaa shiftummaa hojii maafiyaa ummata saamuu extortion murder for hire assassination kanarratti hirmaataa jiran jechuudha. Tole